Lola naannoo Tigraay keessatti gaggeeffamaa jiruun raayyaan ittisa biyyaa magaalaa seena qabeettii taate Aksuumii fi magaalaa biroo Adwaa to'annoo isaa jala oolchuu mootummaan federaalaa beeksise. Ibsa mootummaan galgala kana baaseen naannoo magaalaa Addigiraatis to'achuu fi magaalittiitti dhiyaachuus ibseera. Malli qunnamtii naannicha keessa jiru adda citee waan jiruuf odeeffannoo gama mootummaan bahe kan ofiin mirkaneeffachuuf hin dandeenye. Gama kaaniin haleellaa rokkeettii humnoonni nageenyaa naannoo Tigraay kamisaal kan naannoo sa'aatii 8tti naannoo magaalaa Bahar Daaritti dhukaasaniin oomishni isaanii jalaa gubachuu qonnaan bultoonni naannoo Bahar Daar BBCtti himan. አትንኩት ይባላል አትንኩት ካሴ የሆነው ነገር አትንኩት ካሴን jedhama wanni ta'e maal seete tuullaa oomishaa ka guyyoota 3f ture guyyaa kaleessaa halkan gara sa'aatii 8tti dhukaasa sagalee guddaa dhageenye manuma keessaan yoon ilaalu laboobni ibiddaa ni mul'ata achis dhukaasni deebi'ee dhagahame si'a 3 dhagahame dhukaasni kun waardiyaan erga handaaqoon iyyee sa'a 9f walakkaa booda bilbilee mishingaa shifarraaw ibiddi nyaatee nuun jedhe dhukaasa sanaan gubatee jedhee nutti hime achi booda abbaan midhaanii dursee erga qaqqabee booda namootni tokko tokkos mootaraan ana dursanii qaqqabanii ani immoo boodarran ga'ee arge. የከተማው ሰውም አንዳንዱ ባለ ሞተርም ቀድሞኛ አገኘሁትኝ እንደዚሁ ሲፈነዳ akkasumaat dhukka'e kaleessa tuula oollee ariyo deebinu ibiddaan gubamee argan halkan bakka rafneetti dhukaasa guddaa dhageen maal beekna ganamee dhufnu oomishni keen gubatee argan. Dubbi himaan humna ittisaa Tigraay obbo Gabra Tsaadiq ammoo haleellaa halkan edaa Bahar Daar irratti misaa'ilaan raawwataniin xiyyeeffannaa isaanii rukuchuu ibsaniiru. የትግራይ የመከላከል ኃይል የወሰደው እርምጃ ባህር ዳር ኤርፖርትን የማጥቃት ትግራይ ፍደቴን ቡፈተ ጥያራ ባህር ዳር ሚሳይላን ሀሌሌራ ሚሳይልች አከታውት ጥየፈና ሳሩኩቴራ ቡፈተ ጥያራ አከታውት ሀሌላሜራ መነኩሳናች ጅሩስ ሩኩተሜራ ከበጃፊ ኦፌገኖ መትቻ አፍቀምኑራ ከንከይ ነምኒ ነጋና ከሚደምኔ ኦፌገኖ ጉዳን ጉደሜቴ ሀሌላ ሚሳይላ ራወተማ ከንጅሩ Hoogganaa olaanaan dhaabbata fayyaa addunyaa Dr. Tedros Adhanom himata mootummaan Itoophiyaa irratti dhiyeesseef deebii kennan. Raayyaan ittisaa hoogganaan dhaabbata fayyaa addunyaa Dr. Tedros TPLF'if meeshaa waraanaa bituun deeggaruu jechuun himate. Himannaa gama mootummaan irratti dhiyaateef deebii ka kennan Dr. Tedros garee tokko qabatee deeggara jechuun komiinna irratti dhiyaate sobadhaa jedhan. Dr. Tedros Adhanom Gabrayesus dhalataa Tigraayotaan miseensa hojii raawwachiiftuu TPLF turani. Ministeera fayyaa fi haajaa alaa Itoophiyaas ta'uun tajaajilaniiru. Lolli naannoo Tigraay erga eegalee yaada osoo hin kenniin ka turan Dr. Tedros komiin mootummaa Itoophiyaa ifatti miidiyaalee irratti erga dhagahame kamisa galgala himata irratti dhiyaatee fi dhimma adeemaa jiru irratti yaada isaanii ibsaniiru. Qaamoleen hunduu nagaa buusuu akka qabanii fi deeggarsa namoomaaf haala mijeessuu akka qaban waamicha dhiyeessaniiru. Qaamoleen lamaanuu waraana qabbaneessuun nageenya buusuu qabuu jechuun yaada dhaabbati biyyoota gamtoomanii dhiyeesse akka deeggaranis ibsaniiru. Gartuun kiyya yoo jiraate daandii nageenyaati addunyaan martuu fayyaadhaaf nageenya akkasumas nageenyaaf fayyaa barbaadaa jedhan. Itamaajoor Shumiin waliigalaa raayyaa ittisa biyyaa Jeneraal Birhaanuu Juulaa ibsa kennaniin Dr. Tedros TPLF deeggaruuf dhakaan hin garagalchine hin jiru meeshaa waraanaa akka argatanillee isaan gargaareeraa jedhaniiru. Gama uummata Itoophiyaan goree namoota kunneen akka balaaleffatan hin eegnu biyyootni ollaa waraanicha akka balaaleffatan duula gaggeessaa turanii jedhan Birhaanuu Juulaa. Dhaabbileen gargaarsaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii jala jiran mootummaan federaalaa Itoophiyaa fi humni naannoo Tigraay bulchuu atattamaan labsii waraana dhaabuu kan yeroo labsanii deeggarsa namoomaaf karaa akka saaqan waamicha dhiyeessan. Akka ejensiin baqattootaa dhaabbatichaa jedhutti ji'oota dhufan keessatti lakkoofsi namoota Sudaanitti baqatanii 200,000 ol akka ta'u tilmaamee jira. Dhaabbatichatti sagantaan daa'immanii irratti ka hojjetu UNICEF naannoo Tigraay keessatti daa'imman miliyoona 2.3 ta'an deeggarsa namoomaa akka barbaadan ibseera. Aslii galgaloo dabaltee isinitti himte. Guddinsi walitti dhufiinsi idil addunyaa hubannoo ijoollee addunyaa jidduu fi nageenya ijoollee fooyyessuuf addunyaan ayyaana 66ffaa guyyaa ijoollee idil addunyaa kabachiisaa jirti. Gambiraatiin Tigraay keessaa ijoollee miliyoona 2,300tti gargaarsa barbaadaa jedhee dhaabbati faandii ijoollee UNICEF ibsa baase. Akka ibsa kanaatti namoota 30,000 ka Suudaanii baqate keessaa 12,000 ijoollee tagarii fira fiixa malee baqattee qofa jirti. Haalli isaan keessa jiran hamaa jedhan. Dabalataan waraan kan duraan ijoollee 54,000tti kaampii baqattoota Tigraay keessa jiraa jedhan.
Akka UNICEF jedhuutti naannichi seenuun rakkisa waan ta'eef gargaarsi isaanii salphaa miti. Haalli sodaachisaan garuu hanqina nyaata madaalawaa kan naannichi keessa barkan guddate. UNICEF yoo gargaarsa ariifachiisaa hin argatin ijoollee hedduu miidhamaa jedhe. Amma akka gargaarsi uummata miidhamda qabuu danda'u UNICEF mootummaaf bulchoota naannichaa karaa nuu banaa jettee gaafatti. Taalleen akka waraanaan ijoolleen hin miidhamne yookiin hin filamne gaafatti. Gidduutti immoo odeessaalee gaggabaaboo muraasa Sudaaniif Jibuutiin lola naannoo Tigraay keessatti jiruun wal qabatee mootummaa Itoophiyaa cinaa akka dhaabatan beeksisuu isaanii dubbii himaa ministeera dhimma alaa ambaasaaddar Diinaa Muftii himan. Sochiin naannoo Tigraay keessatti taasifamaa jiru tarkaanfii olaantummaa seeraa mirkaneessuuf fudhatamaa jiru ta'uu hawaasa idil addunyaa hubachiisuuf sochiin taasifamaa ture milkaa'uu himaniiru. Hoggansi dhaaba mormituu obbo Lidatu Ayyaaloo mana murtii waliigalaa Oromiyaa dhaddacha Shawaa Bahaatti har'a dhiyaatan. Manni murtii abbaan alangaa himata isaa fooyyessee akka dhiyeessuuf beellama guyyaa biraatti qabuusaa pirezidantiin paartii Dimookiraasummaa Itoophiyaa obbo Adaana Taaddasee himan. Ministeerri muummee Somaaliyaa Muhammad Hussein Roobile ministeera dhimma alaa biyyattii Ahmad Isaa Awaad aangoorraa kaasan. Ministeerri dhimma alaa biyyattii aangoorraa kakaan ejjennoo Somaaliyaan lola naannoo Tigraay keessa adeemaa jiru irratti qabatteen wal dhibdeen erga uumamee boodadha. Filannoo pirezidantummaa Yuugaandaaf Yoweri Museveni waliin kan morkatan keessaa tokko ka ta'e weellisaa beekamaan biyyattii Boobii Waayini jedhamuun beekamu seera ittisaa COVID-19 ba'e cabsitee jedhamuun himatame. Dhaggeeffattoota keenya odeessaalee keenya birootti ceena. Lola mootummaan naannoo Tigraay mootummaa federaalaa waliin geggeessaa jiru pirezidantii naannichaa ta'uun hoogganaa akka jiran Dr. Dabratsiyoon Gabra Mikaa'el nama akkamiiti? Yaadataa Biraanuu isinitti hima. Haadha warraa isaanii waliin daa'ima tokko kan godhatan Dabratsiyoon umrii isaanii harka hedduu miseensa TPLF ta'uun dabarsanii barnoota isaanii Yuunivarsiitii Finfinnee bara 1970moota keessa adda kutuun waraana waggoota 17 sirna dargii ilaalcha maarkisiin biyya bulchuu kan hoogganan Koloneel Mangistuu Hayilamaariyaam lolaa turani. Hiriyaa fi jaala qabsoo Dabratsiyoon kan ta'an obbo Alamaayyoo Gazaahany gaarreen walxaxoo Tigraay irratti leenjii loltummaa isaanii erga xumuranii booda dandeettii teeknikaa jaala isaanii waan beekaniif ajajdoonni TPLF Dabratsiyooniin garee teeknikaatti akka ramadaman yaada dhiyeessan. Mucaan kun barnootaaf teeknikaan dhaabbaticha akka gargaaruuf utuu kutaa teeknikaatti ramaddanii jedheen itti hime. Achi amma Masfin Industiraal Injinariing kutaa jedhamuun beekamu keessatti ramadame. Achittis haasaa bilbila diinaa xalafuun raadiyoowwan quunnamtii caccaban suphuun tajaajila ture. Ogummaa isaanii kana gabbifachuuf Dabratsiyoon paaspoortii sobaan Xaaliyaanitti malanii kan turan yoo ta'u yoo deebi'anittis sagalee qabsoo TPLF kan ta'e Dimtsi Wayyaanee hiika sagalee warraaqsa jedhu qabu hundeessan. Dimtsi Wayyaaneen yeroo duraatiif afaan Tigriffaan tamsaasa yeroo eegalu saba Tigraayiif madda ofiin boonuu isaanii ture. Riphee lolaan TPLF kan biraan Mi'eeshoo Gabrakidaan galgala erga dukkanaa'ee yeroo basaastonni sirnichaa nama adda baasuuf rakkatanitti Dabratsiyoon waliin gaarreenitti bahanii anteenaa fannisaa akka turan yaadatu. Guyyaa hojii hojjechuun qonnaan bultoota irratti shakkii uumuun waan hin oolleef basaastonni diinaas baay'ee waan turaniif hojii keenya halkan hojjenna turre. Hojii keenya kana kan nu mirkaneessu Dabratsiyoon ture. Gaaf tokko osoo hojii hojjennu gaara tokkorraa sigigaatee hanga xiqqoof ooluu nan yaadadha. Isaa kufuuf jedhu anaa fi hiriyaa koo tokkotu isa oolche. Yeroo mara yoon yaadadhu yeroos osoo waa ta'ee raadiyoon kun ni uumama ture jedhee yaada. Gara jalqabaarra Dabratsiyoonii fi Abiy kan hiriyooman fakkaatu ture. Gaheessi ganna 42 Abiy Ahmed ministeera muummee Afrikaatti isa umrii xiqqaa ta'uun aangoo yeroo qabatu hoogganaan Tigraay Dabratsiyoon magaalaa guddoo naannichaa Maqaleetti simannaa ho'aa qopheessanii fi
warri isaan qeeqan bara 1990moota keessa wayita hoogganaa itti aanaa waajjira tikaa turan hooggantoota dhaaba mormituu basaasuun kanneen morman cabsuuf gargaaraa turan jedhu. Kanneen isaan jajan ammoo bara ministeera kominikeeshinii fi teekinooloojii odeeffannoo turan bu'uuraalee telekominikeeshinii Itoophiyaa hammayyeessuuf hojiilee hojjetan irratti xiyyeeffatu. Doolaara biiliyoona hedduutti piroojeektii shaallagamuun Itoophiyaa keessatti fayyadama bilbila moobaayilaa babal'isanii jiru. Yeroo hedduu mormii mootummaa balaaleffatu qabbaneessuuf intarneeta cufuun komatama. Piroojeektiiwwan bu'uuraalee humna ibsaa fi telekoomii isaan hoogganamaa turan. Paarkiin IT magaalaa Finfinnee keessa jiru yaada inni kaaseen hundaa'e. Giddugala saayinsii hawaas isatu jalqabsiise. Piroojeektoota mootummaan hoogganuu hedduu keessaa gahee qabaa jedhu giddugala imaammata hawaasaa Ameerikaa keessatti argamutti ogeessa kan ta'an obbo Daadee Dastaa. Qaammee darbee dhaabbilee naannicha keessatti socho'an afur waliin yaada mootummaa federaalaa diduun filannoo geggeessanii jiru. Balballi koo nama kamiifuu banaadhaa jedhu yeroo hedduu. Nuti misooma malee waraana hin barbaannu jechi jedhus jecha yeroo hedduu Dabratsiyoon itti fayyadamanidha. Haa ta'uutii amma lola lubbuu namoota dhibbaan lakkaawamanii gaaga'ee fi 30,000 ol biyya ollaa Suudaanitti godaansise gidduu jiru. Ajjecha artiist Haacaaluu Hundeessaa hordofuun hokkora keen namoota 1000 hidhaman keessaa weellisaa Jaafaar Yusuuf tokko. Weellisaan kun torbanoota 8f buufata poolisii Burraayyuu keessatti hidhamee erga ture booda tibbana miidhaarra ga'een hospitaala keessatti yaalamaa jiraachuu nutti himeera. Ji'a fulbaanaa keessa seene sadarkaa adanaatti qabee ture. Achiilee osuman turin kanneen ammallee Burraayyuullee qaban. Burraayyuu aanaa tokkoffaa gara 7-8 tiganiin ture. Maaliin si himatan mee? Haala yeroo inni jedhan na qabanii ana qofa miti nama hedduudha. Garuu namni natti dhiyaatee mana murtii na dhiyeessaa hin jirudha. Namni mana murtii dhiyaates hin jiru. Haala yeroo deeqamee labbiin achi keessa kaa'atanii taa'u. Ayyee. Tibbana hospitaala seentee yaalamaa akka turte miidiyaa hawaasummaarra naanna'aa ture. Maaliif hospitaala galte? Mana hidhaa keessatti sireebanii? Ayyeen. Maal keerra miidhaan ga'e? Qaama kiyya hundayyuu na miidhameera. Miilla kiyyallee amma ammoo guddaa dugda kiyyaa fi garaan kiyyallee na dhukkuba. Dugda kiyya garuu irra guddaa karaa dhukkubee. Abeeti hospitaalii seeneen ture jechuudha ammoo gara Hayaat hospitaalitti yaalamaa ture. Hayaat hospitaalitti MRI ka'een ture. Isaan ammoo gara ispeeshaalitti gara dhuunfaatti yuunishet ispeeshaal kiliinikiitti na dabarsanii amma achi jiraan. Amma haala akkamii keessa jirtamee naa ibsi? Yaa dugda kiyya dhukkuba ammallee. Torban tokko akkan jira bira turullee naan jechaa jiru warri yoomishee namicheen sunillee. Eenyutu si yaalchisaa jira? Ofuma fiyyaan yaalamaa jira malee namni na yaalchisaa jiru jiru. Uummanni immoo kana gargaaraa jiran isinuma jiru. Gara mana hidhaatti hin deebita moo fixattee baatee jirta? Fixanne gaafa fayyitee ni deebitaadha kan itti walii gallee achii bahe. Uummata Oromoo hundayyuu sagalee naa ta'anii iyyaafachaa turanis na barbaadaa akkasumas fayyummaatti yaafna iyyaafachaa jiranis warreen na gargaaraa jiranis galateeffachuun barbaadaa hundi baay'ee. Himannaa weellisaan kun dhiyeesse irratti BBC'n qaamolee nageenya magaalittii fi Oromiyaa irraa deebii argachuuf yaaliin irra deddeebiin bilbilaan taasise milkoofne dhaggeeffattoota keenyaa qophiin har'aaf jennee qopheessine asuma irratti xumuramaa akka qopheesse yaadataa Birhaanuuti tooraan kan